Akkam jirtu fayyaadha? Baga gammaddan baga gamman. Carraa guddaa kana warra naaf kennee fi baay'een galateeffadha. Caalaatti immoo Waaqayyo isa umurii nuu kennee asitti yeroo jalqabaatiif iddoo kanatti argamuu akka dandeenyuuf umurii keenya baay'isee asiin nu ga'eef Waaqayyoof galanna ta'u. Kanan iddoo kana ol ba'ee fi atarii barruulee sanarraa illee hin argattu ta'a, garuu waan lama isinitti dubbachuufan as ba'e. Innis immoo maanni waa'ee waggaa 46 dura 1971tti waa'een waldaa kanaa nama tokko raajiin dubbatame. Raajiin dubbatame kuni waggaa 46 fi waggaa 46 ture. Yeroo sana Gullallee Beetel keessa tajaajila turre. Waggaa waggaatti Sinoodos Addis Ababaa Sinoodos jedhama bara sana. Amma immoo Central Ethiopian Synod jedhama Makaana Yesuus keessatti. Nama tokkotu Makaana Yesuusiin iddoo bu'anii kabajamaa abbaa keenya obbo Amaanu'eel Abrahaamtu Sinoodosiin gaafa banamu dhufanii nuuf eebbisan jennee waammanne. Barri isaa 1971 har'a waggaa 46. Raajii tokko dubbatan. Raajii kanan isinitti dubbachuudhaaf achi as ba'e tokko. Isa malees immoo mul'ati tokkos jira kanan dhaga'e waggaa 37 dura. Bara si'anaa kana keessa raajonni waa'ee waldaa kanaa baay'ee dubbataniiru. Baay'ees dubbatameera, baay'ees immoo waa'ee dhageessaniittu. Baay'een isaa garuu dhugaan taane. Atarii nu jajjabeessuuf bara rakkinaa keenya keessatti nu jajjabeessuuf dubbatan ta'een beeku malee baay'een isaa dhugaa miti. Garuu inni amma isinitti himu kuni isa dhugaadha. Duukaa bu'eetan ilaalaa ture waggaa 46 guutuu. Kan kana dubbatee waldaa eebbisuudhaaf banuudhaaf jedhanii dhufanii waldaan Beetel baras ijaaramtee akka waldaa sana nuuf eebbisaniif achumaan immoo akka isaan walga'ii sana bananiif kan isaan affeeraman. Achi dhufanii pulpeetiitti ol ba'anii akkana jedhan. Ana waldaa kana miti kan natti argamuu jedhan. Naannoo Sheehogaleetti, mandara Sheehogaleetti waldaa guddaa tokkotu natti argama. Innis immoo qirtsii markaba Noohitti ijaarameen argee jedhan. Ana duwwaa dhaga'ee moo jedhee tan amma kana yaadaa ture waggaa amma kana. Afaan Amaarinyaatiin maal jedhanii? እኔ የዚህ ቤተ ክርስቲያን አይደለም እየታየኝ ያለ ነገር ግን በዚህ በሾገሌ አካባቢ በሾገሌ መንደር ትልቅ ቤተ ክርስቲያን በኖህ መርከብ ቅርጽ የተሰራ ይታየኛል ጀደን ከነጋ እርገቱሬ ቦደም መከና አነ ዱዋ ደገይሞ ጀዳን ባየ ያዳአ ቱሬ ገሩ ነሞቶ ኮቶኮ ወልዳ ጉለሌ መካነ ኢየሱስ ቤተል መካነ ኢየሱስ luba Alamayyoo miti Balaayinaa Alamayyoo nu wajjiniin waan tureef bara sana hojjetaa wangeelaa waan tureefani dhaqee gaafadhu anis dhaga'eera naan jedhe. Kanarraa ganna gale. Waaqayyoon hin galateeffadhe atarii anuma duwwaa dhaga'ee yaaddaa ture. Utuu jennuutu Makaana Yesuusin hojjetti waldaa akkasii jedheen yaade. Isa booddee immoo Makaana Yesuus dhiifnaani atarii Beetel gaafas isaan keessa jaajanii kan dubbatan waldaa kana hin ijaarte jedheen eegaa ture. Waggaa baay'ee booddee lafiddoo kanaa nuu kennamee galata Waaqayyoo waldaan kun asitti ijaaramee har'a arguu kootiif Waaqayyoon hin galateeffadha.
kan baay'ee immoo na dinqu kuma 1971 irra taa'anii har'a waldaa eebbifnu kana waa'ee kanaan dubbachuun isaanii dinqii miti. Inni kun sana na dinqa Waaqayyoof galanna ta'u. Inni lammattaan immoo utuun gara sanaan naqinii waa'ee mana kanaa akka qirtsii markaba Noohitti sasaan jedhanini itti yaadaa ture. Garuu akkasittiin hojjetamee manni kun yeroo taa'u namni tokkollee waa'ee kanaa dubbachuu hin dandeenye waan fakkaatu akka isaan dubbatanitti. Garuu ji'a 3 dura nama tokkotu takkaa gibbii kana kan hin linne dhimma tokko dhufe. Dhufee ol lixee achi as garagalee ilaalee manni kunii markaba fakkaataa jedhe. Maal jetteen jedheen markaba fakkaata manni kunii jedhe. Isa isaan dubbatan yaadattu sila isinitti. Kana booddee Waaqayyoon hin galateeffadhe. Obbo Miruu dhageessanitti waan namichi kun jedheen jedhe. Obbo Miruunis dhaga'aniiru. Nama takkaa gibbii kana linnetu markaba fakkaata nuun jedhe for the first time. Ammayyuu waa'ee markabichaa miti dubbiin. Yoo barbaadan duraan ijaa ilaalaa yookiin booddee dhaqaa yookiin asii gadi iyyuu qilleensarra gadi ilaalaa. Dubbiin guddaan inni isaan jedhan sun dhugaa ta'utu Waaqayyoon galateeffachiisa. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Ergaan inni lammata immoo an dubbachuu barbaadu inni immoo mul'ata. Mul'ata innichi kun raajiidha. Innan itti adeemu kun mul'ata. Magaazinii kana keessatti immoo iyyuu barreeffamee jira. Garuu ergaa carraa argadhe immoo yoon isinitti mee gaariidha dheetan. Inni kun immoo waggaa 1993 xalaa tokkotu waldaan geggeessina turre xalaan biyya Jarmaniitii dhufe. Nama nun beenne biraa xalaan tokko dhufe. Karaa kamiin dhufe adrashaan keenya sirra hin jiru garuu waldaa afaan Oromoo Finfinnee sagantaa afaan Oromoo Finfinnee keessa kan jedhu duwwaatti irratti barreeffamee jira. Gaafan dubbisu waan dinqiidhaaf waan guddaa tokkotu keessa jira. Innis maanni waa'ee mul'ata namni tokko mul'ata arge waa'ee saba Oromoo. Namni kun Dr. Peter Dimpel jedhama. Magaalaa Berliin keessa jiraata. Waldaa baay'ee guddaa tokko geggeessa. Shiftii 5 hojjetu guyyaa tokko guyyaa sanbata guddaa. Nama kanatu mul'ata arge. Mul'anni inni arge kuni xuruu godha dhaggeeffadhaa. Utuun biiroo isaa keessa taa'uu mul'ata arge. Dabdaabbee erga kana dubbifnee waldaatti dubbifnee waldaan gammaddee ililchitee mul'ata kana anachitti hin dhiifne warra dabdaabbee yookiin xalaa kana erganitti deebiseetanii namicha kanaa wajjin wal nu barsiisaa. Namicha kana baruu barbaannaa waldattiin sagantaan afaan Oromoo kuni waldaa kana baruu barbaadaa namicha kana baruu barbaadaa jedheetam xalaatti barreesse. Biraa qaxaroo naa fuudhanii akkan dhaqee wajjiniin nama kana wajjiniin haasa'u karaa naa bananii naa mijeessan. Egaa gaafan achi dhaquu beellama naa fuudhanii qaxaroo borumtaasaa waaree booddee sa'aatii 9 amma sa'aatii 12tti biiroo isaa keessa teenyee waa'ee mul'ata kanaa haasofne akkana jedha mul'ata isaan isinitti hima. Fuula yeroon biiroo koo keessa taa'u xalaa miti girgiddaa irratti tsuufii tokkoon argee jedhe. Tsuufiin sun maal jedhaa? OROMO Oromoo kan jedhuun achirratti argee jedhe. Kana booddee lissaaniitu naa kenname jedheetan ji'a 2 guutuu Oromoo yeroon dhaqus yeroon taa'us yeroon ka'us Oromootuun jedhu ji'a 2 booddeen harkaa baddee jedhe. Kana booddee waan an godhu dhabeedhe. Kana booddee yeroo lammaffaatii fi ammas mul'ati sun girgiddaadhuma sana irratti barreeffamee arge.
amma immoo maal jedhaa saba koo saba Oromoo saban jaalladhu saba kanaaf kadhadhu kan jedhu achirratti dubbise. Kana booddee innaa namtichi nama sabi kun eenyu jedhe saba kana hin beeku waan tureefi kana booddee namoota gaafachuutti ka'ee senior paastarii isaa tokko bira dhaqee maanni Oromoonii jennaan saba guddaa tokko jiraa baha Afrikaa keessatti impaayerii Itoophiyaa jedhamtu keessatti saba guddaa tokkotu jiraa jedhee itti dubbate. Kana booddee namichi baay'ee na'ee kana dubbachuun narra jiraa jedhe. Sababa Itoophiyaa kan fakkaatan karaa irratti dubbisuutti ka'e Oromoo se'e dubbii isaatti bishaan duraa naqan baay'een isaanii. Maal asitti soo bishaan duraatti naqaa turaniiti haaraa miti kun. Kana booddee waldaa keessattan dubbadhaa jedhe. Barsiisa isaa erga raawwatee booddee namni kuni mee biyya Oromootii namni dhuftan isin keessa jiraa jedhee gaafate. Namni tokko sodaataa harka isaa ol kaase. Biyya Oromootii dhufte ati kennaan jennaani ati Oromoodhaa jedhee gaafate jedheen. Kana booddee ergaan qabaa ergaa koo kanan kophaa koo kadhachuu hin danda'u ergaa kanan sitti himee wajjiniin kadhannaa jennaani kan kana dhaga'an torban isaatti waldaa guutanii ba'an ijoolleen keenya Berliin keessa jiran jechuudha. Kana booddee dubbicha kadhachuutti ka'anii iddoo kennanii fi kophaatti utuu jedhanii xalaanuu barreessan. Kun 95 kan inni mul'ata arge. Kan inni xalaanuu barreessan immoo jarreen kun kadhatatti waggaa 3 erga kadhatanii booddee nuti dhalanne hosteela keessatti gaafa dhalannoo oduu dhaga'anii xalaa isaanuu barreessan jechuudha. Isas utuu kadhachaa jiranii yeroo sadaffaadhaaf mul'ata arge. Inni sadaffaanii girgiddaa irratti maappii Afrikaa arge. Maappii Afrikaa keessatti maappii Itoophiyaa arge. Maappii Itoophiyaa keessatti maappii Oromiyaa arge. Nuti waa'ee isaayyuu hin beeknu bara sana waggaa 46 waan ta'eef waggaa 35 waan ta'eef. Kana booddee xalaan sana kadhachuutti ka'anii utuu kadhatanii waldaan keenya afaan Oromoo hosteela keessatti hin dhalatte xalaa sana irra jaajjeetan namicha kana wajjiniin dhaqee dubbadhee namicha kana wajjiniin wal barre. Amma yeroo waggaa 25ffaa ayyaaneffannu namni kun nu gidduutti argamuutu irra jira jennee mari'annee namicha kana barbaaduutti kaane. Xurataa bahee iddoo kan biraa deemeera waan ta'eef. Booddee as dhufuu akka hin dandeenye dhageenye sababiin isaa dulloomee xurataa baheera waan ta'eef namicha kana wal arguu hin dandeenye yeroo tokkitti wal agarre. Egaa mul'ati kun maaliif dhufe jennee yoo yaadne Waaqayyo saba kanatti yaadate. Saba kana Waaqayyo yaadate karaa sanaan. Amma Afrikaa keessatti Oromiyaa keessatti gaafa handhuura Oromiyaa keessatti qaanqee tokkon argee jedhe. Qaanqeen kuni jalqaba xinnoo turte jedhe. Oluma guddataa utuu deemtuutu Oromiyaa waliin geesse dabartee Itoophiyaa waliin geesseedhe. Kana booddee biyya Afrikaa waliin geessee dabartee immoo biyya Awurooppaa, biyya Eeshiyaa, biyya Ameerikaa waliin geesseedha. Yooma sana waldaan afaan Oromoo iddoo garagaraatti banamee lafa har'a gahe. Amma biyya lafaa keessatti iddoo baay'ee waldaan afaan Oromoo baay'atee jira. Mul'ata namicha kanaatu iddoo kanaan kan Waaqayyo karaa kanaan hojjetee waan guddaa hojjetee jechuudha. Kanaaf Waaqayyoof galanna ta'u. Waaqayyo yeroo isaatti nama barbaadeen waan barbaade dubbachuu hin danda'a. Jalqabi kee yoo xinnaate iyyuu dhummi kee guddaan ta'a jedha Macaafa Qulqulluu keessaa. Sababii kanaatiif Waaqayyo carraa kana nuu kennee waldaa akkasii nuu kenneera maqaan Waaqayyoo eebbifamu waan na dhaggeeffataniif ulfaadhaa galatooma.